Ganaa soomanni hin seenne. Soomni seenu haadha guyyaa meeqaafe? Sa'iiduu ni dhuga amma. Guyyaa meeqaafe? Dhugi dhugi agarsiisa. Guyyaa meeqaafe? Guyyaa shaniif. Halas laala. Soomanni hin seenne. Viidiyoo kana soomana dura isinii dalayne. Piraankiidha. Piraankii Isinirra isin piraankii godhu. dalayne. Aywa isin godhuuf piraankii kana. Warreen adda ta'an soomana fure jettan viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaalaa isiniifin ibsa maaliifin kana hunda hin nyaadhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi kabajamtoota keenya kan daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan teenya ta'u. Onni irraa kaatu isin bira haa geessu isin hin jenna. Bakka jirtanitti xiqqaa guddaa keessanuu Ramadaan Kariim maatii kun ooloo isin jeetin jira. Akkasuma arraan tana viidiyoo haaraatiin isin dhufe viidiyoo arraa kun haa akkamii hojjettanii na gaafattan. Akkuma beekamu viidiyoo sadiin isin gadhiise viidiyoo sadiin sanis soomana sadaffaa fi soomanuu keessan gadhiise viidiyoo sadiin gadhiise ni yaada dhiyoomin gadhiise almuhim warreen hedduu takka koomentii jala seentanii na arrabsitan warreen haraaminaan jettan warreen eeb aleek nama guddaadha sin dhukkubu maaliif furtaa soomana maaliif hin soomanne ati dubartiin taane waa hedduu waa hedduu hedduu takka koomentii jalatti naa barreessitan viidiyoo san adda isinii baasuufiin asitti argama warreen adda akka isinii baasu feetan viidiyoo kana keessaan bahina hanga dhumaa ilaalaa inshaallah akka gaariittiin isin adda baasa maaliifin furee warreen eeggatu jirtanii maaliif abdataan waan akkanaa dalagee maaliif hin soomanini maaliif abdataan akkasitti soomana guyyaan waa nyaatee waa dhugee akkasitti osoo homaa rabbiin sodaatin waan sodaatin yuutuubara gadhiisa maaliif warreen jettanii koomentii jalatti na gaafattan yookiin warreen koomentii jalatti soomanaan na arrabsitan soomana keessan furtanii jirtanii isin jedha. Ammoo waan soomana kiyyan furre maaliif yoo jettan isin soomanaan koomentii arrabaa naa barreessitan. Soomanaan koomentii arrabaa naa barreessitan maaliif ani soomanaan qaba. Soomanaan furre. Haasawa kiyya akkaan isin addeessu yoo feetanis jaahizoo hunda if dura qopheesseetiin jira. Waa hedduu takkaan qopheesse. Osoo viidiyoo san isin gadi hin dhiisin haasawa san duraan isin waraabe anaa fi Sa'iidis haasawa piraankii dalayne isin irratti dalayne isinii piraankii ta'ee haasawa Sa'iidis konooti ilaala. Lootiin ni jirti bishaanis hama. Lama taate koo maratte. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irratti daawwattoota keenya akkam jirtan baga jiraattan jecha guyyaa sooma keessa abdataa nyaate maal jettanii meessin sa'aatiin gahaa jira inni nyaata. Maaliif nyaate yoo kan jettan taate abdataan hin nyaanne. Nyaanne. Hin nyaanne. Soomni seeti. Soomanni Soomni ganaa. seenuuf guyyaa muraasa hafe kun anuu ganaa qalamii dibajjaa. Qalamii Mana ranjii mana qalamii dibaa turre. Harki kiyyaa akkuma argitanii. Laala. Ganaa soomanni hin seenne. Soomni seenuuf haadha guyyaa meeqaafe? Sa'iiduu ni dhuga amma. Guyyaa meeqaafe? Dhugi dhugi agarsiisa. Guyyaa meeqaafe? Guyyaa shaniif. Halas laala. Soomanni hin seenne. Viidiyoo kana soomana dura isinii dalayne. Piraankiidha. Piraankii Isinirra isin piraankii godhu. dalayne. Aywa isin godhuuf piraankii kana. Akkasii soomana abdataan hin soomanu jettanii koomentii jalatti warreen arrabsitan. Hedduu takka galatooma. Warri Ammoo bu'aa soomana arrabsaa turtan. soomana takka. Viidiyoon gama achaanuu gadhiifamte tun immoo kophaa irraa muramte Akhiratti gadhiifamte, aywa. Egaa namoota akkas jedhe booda namoonni maal namaaf nama nyaatu yoo argan Waan lamaan jedha. namoonni maadhaan piraankii tan kun maal namaan jedhan kan jedhu haala kanaan akkasitti irratti dalagaatiniin isin hordoftoonni maal akka jettan hordoftoota irratti dalagaa jechuun piraankii kana. Aywa. Maal akka jettan koomentii Akkasii. Soomanni ganaa seenne soomanas dhiisuun galata haraami. Soomana furuun akkanumatti. Jabaadhaa asumaan baga isiniin ga'e moo piraankiin kun sooma keessa gadhiifama. Soomana keessa gadhiifama. Ganaa sooma nama hin seenne. Akka isiniin jennaan nagaan nuuf tura. Nageetti nuuf tura. Bye bye. Bye bye. Piraankii eenyu ta'e ana moo isin ha kaamilaatis akkuma beektan kaamilaa irratti dalageetiin piraankii kana irratti dalage laaltanii jira laaltanii jirtan warreen ilaalanis seentanii ilaaluu hin dandeessan. Konooti viidiyoon itti dhumaatis akka piraankii isin taatan isiniifin addeessa viidiyoo kana ilaalaa. Ati nyaati kasi dhukkubni daa'ima miti. Ramadaan rabbitiin guyyaan namni hundi sooma keessa hin nyaattati. Sila dhugaan baatee Ramadaan akkana nyaattee qabsi godhu. Sila ajjeesuu malee maal ta'e. Sila dhugumaan Ramadaana keessa taatee akkana nyaatte. Ramadaana keessa akkamittiin nyaata kan? Sila nyaattee qabsi godhan. Sila nama miti. Sila soomana keessa akkanatti furan. Hin dhiisuu maal? Ammas daawwattoonni gisee viidiyoo kan ilaalan. Dhugumaan Ramadaana keessa dhugaan nyaatte seera. Ramadaana miti hordoftoota. Ramadaana miti. Ramadaana miti wallahi. Ganaa Ramadaana miti. Ramadaana gana Isin waan biraan ta'u jira malee nuu miti. Akka akka isin hallichu jira. Isiinuu soomaan qabdu ree furaaqna nyaatte. Akkasii hordoftoota soomana guyyaa meeqaa keessa? Guyyaa sadii moo afurii? Aywa. Guyyaa afurii hafeefi akkasii viidiyoolee kana dura isin gadhiifne akkuma agartan Viidiyoo kana soomana dura waraabne Torbaan tokko baa torbaan lama fa'aa dura waraabne soomamni osoo hin seenne. Ana maraataa dhabuu soomana keessatti nyaadhee nama duratti akkanatti kaameraa banee isinitti qilleensa irra gadhiisu nama maraataadha. Silaaf taa'ee beektaa sooma keessa dhufee dhugaa. Wallaahi wallaahi nyaanne. Nyaadhe Wallaahi takkaa nyaanne. Soomana keessa moo? Halkan nyaadhe haa guyyaa nyaanne. Guyyaa takkaa sooma cabsitee beektu. Hin beeku wallaahi yoo na dhukkubee as hin nyaanne. Takkaa faxarii isaa hin beektu nyaanne sooma barii yoo faxarre. Wallaahi hin faxarre maaliif faxarre? Gaafa xiqqaa anaa xiqqaa ee hin beekne. Ammoo egaa soomana geenye akkamitti faxartee nyaatte? Gisee yaadni namni nyaatee dhiita goggoysee goggoysee biyya rigee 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 sooma fakkeessee faxara. Diraamaa dha. Diraama. Wallah diraama kan dhugaa kan godhu. Akka diraamaatiin akka diraama Somaalee. Laa diraamii Somaalee osoo hin taane kama dhugaa gisee ijoollee xixiqqoo wallah akkas godha. Laa wallah. Soomana keessa jiru hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Naammatis osoo jira. Maamadiis mungura jira. Nyaanna kutaa. Haala maamadiis nyaachuuf deema. Maatiin Ramadaanaa miti. Soomanaa miti. Nyaanni garsiisa. Isin biraa fi warri jira warri malee. Soomana miti wallaahi. Eeyyoo. Gara soomana guyyaa afurii hafeefi ammoo biraankii kan itti yaadeefi hordoftootaan biraankii godhe jeeti. Isin godhe moo isin godhe koomantii jalatti barreessaa mee warreen na arrabsitan abdataan fure jettanii viidiyoolee kana duratti na arrabsitan mee. Dhiifama nu godhaa Ramadaana dubbitiin sirikki jibnee biraan isin godhu kanaaf. Laa Ramadaana dura fayyadu. Nizaabbamu. Isaan viidiyoo Ramadaana. Isaan Ramadaana keessa isinii fi ammoo nuti kijiba kana kan isin biraankii goone Ramadaana dura waraabne akkas kanoot maamadii guuri jira maamadii soomana qabu. Laa jarri lachuu soomana cabsanii nyaatu jira. Laa wallahi soomana cabsanii amanina. Anaaf maamadiis dalayne bara. Wallah. Dalayne viidiyoo akkanaa. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya Ramadaan kariim isin deebinee isin jenna. Akkas inshaallah hanga viidiyoo biraa walitti كل deebinu. عام وأنتم بخير. Dhageetti. Kamaan mati isin irraa fannu aslan viidiyoo hedduun dalaguu fedhe sadii waan dalage namni si abaare jedheetiin fedha dhiise sadii humaan dalage viidiyoo hedduun dalaguu fedhe yuutuubaroota hunda hojii waraabeetiin dalaguu fedhe saniifis firaa hin dhiise kan lammaffaa waan firaa dhiiseefis yerootu natti xiqqaate soomana dura torbaan tokko torbaan tokko illee miti guyyuma afur guyyuma shanii yaada kun naa dhufe saniifuu Sa'iid Kaamilaa fi maammee irratti hin dalage isaanumaan dhaqqabadhe hanga warri kaan kanneen itti bilbilee waan ni jedhanilleen dalagaa qaban mashquula mijjooneef soomanni nurra seene soomana keessas dalaguun naan mijjoone guyyaan waa dhuguu hin taatu sila soomana dura torbaan lama taate torbaan sadii taate waa hedduun dalage sila yaada hedduu naa dhufe aadiidha soomana kaan dalagne yaada kaanis inshaa Allah. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hamaan meelaala akka biraan keessin goone isinii addeessu akka bishaan akkuma Sa'iid bishaanitti dhuge akkuma kaamerattis isinii addeesse hamaan meetis ilaalaa isiniin jedha. Soomana moo abdataa? Soomana rabbiif immoo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan daawwattan hundi keessan bakka jirtan saamnaa dandeenyuu jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Akkamii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya warreen biraankii kana laaltan fi kana dura Sa'iid irratti dalage isin irratti hin dalage isinii biraankii ta'e kun dhuma viidiyooti dhuma viidiyooti kana booda furuun hin jiru kana akkuma agartan viidiyoo kana keessatti biraankii isin goone anaa fi Muhammad soomanaa miti har'a soomanaa wayi soomana seenne soomana seenne Ganaadha. Ibsiif mee akka soomana garan seenne Soomana seenne kun ollee. Wallaahi hin furre wallaahi soomana tokko hin Soomana furre. tun jiru ganaadha. Ganaadha. Viidiyoolee kanaas soomana dura waraabne akkanatti biraanki isin goona jennee soomana keessa waan isin bohaarsa waan isin rifachiisa waan isin gaddisiisa akkanatti isinii dalayna jeetiin itti yaade nama hedduu irratti hin dalage ilaaltanii jirtanii saha warreen hin ilaalleef duuba deebitanii ilaaluu dandeessan abdataan soomana abdataan soomana fure abdataan maaliif guyyaa soomanaatiin nyaata nyaataa akkanatti irra dhaqqabanii je'eetiin isinii gadhiise ammoo an takka hin furre wallaahi tokko hin furre rabbiitu na shaahida tokko hin furre alhamdulillah. Akkasi yoo furallee viidiyoo mareetiin gadhiisaa isin aayilii teessanitti akkasi ganaa soomanan seenne ganaa soomana guyyaa shanfaa hafe kanoo soomana dura bishaanis akkana dhugu jirra. Maammeen hojii furan jeenga. Laa maameen hin furre wallaahi hin furre soomanni wallaahi yoo jirra soomanni guyyaa shanii hafe soomana duratti viidiyoolee kana hunda waraabne inshaa Allah Ramadaan kariim asumaan isiniin jenna. Baga rabbiin isiniin tigee. Dhumee bar Ramadaanni kalaas zaatan kudhan immoo kudha takka dabru jira amma. Akkasii isiniin ja'a hedduu takka warreen koomentii jalatti maaliif hin soomannu jettan kanooti. Wallahi soomana keessa gadi hin dhiifne biraan kun isin godhu jirra. Insha Allah hanga viidiyoo biraatti yookiin Eid Mubarak isin jennu nu faana turaa isin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkasuma hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya amma naaf fure moo isinii fure? Ifumatti adaba fudhadhaame. Anaa fure moo isinii fure mee koomentii jalatti barreessaa. Ani alhamdulillah wallahi soomana guyyaa takka illee hin furre alhamdulillah maaliif hin mura annan maraataa miti ilma islaamaati yoo furillee yoo na dhukkuballee yoo na dhukkuballee akka taateen yaani na dhukkubee fardiif dawaa fudhadhuuf yookiin dhukkubni kun akka malee na godhee nyaata nyaadhu malee yookiin bishaan dhugu malee yoo na miidhe sanumaaf hin mure yoo furillee viidiyoo malee namatti gad hin dhiisu. Maal jedhan wa'idha talaytuun fastatiruu yoo yoo balwaa dalaydallee if asturii yaani sattaradhu yoo balwaa dalaydallee yoo furtallee nama duratti furuu hin taatu. Namni kun ugguu soomanu maaliif soomana? Rabbiif soomana beelaa itti dhufa. Hidhee ubbata bishaan fadha. Ati isa dura teessee ugguu nyaattu yaani namni kuni yaani akka akka akkuma yaani bani aadam da'iifa. Nama fadhe if qaba malee soomana. Saniifuu rabbi maal jedhee dabtalaytuun yookiin yoo furtan hobuma osoo namni isin agarre furaa bakka sanii nyaadhaa khalaas chumatti akkuma nama soomana qabutti deema. Nama duratti teessanii nyaachuun haraam haraam haraam. Anis biraan kee kana soomana duraan waraabe akkuma agartan viidiyoo kana duratti Ramadaan Kariim asumaaniin isin jaa viidiyoo isinitti dheeressuun fadhu soomana kanaas rabbiin nagiyaan nagiyaan nu haa gaggeessu insha Allah soomana isin jaa akka gaariitti soomana koomantii namni arrabsina soomana keessa soomanni beela bichaa miti soomanni afaanis waan ati jettuus irraa soomanta waa hunda irraa soomanta namni tokko tokko soomana beelumaaf beeka soomanni beelumaaf bichaa miti garaanni soomana afaanni soomana ijjini soomanti gurrini soomana harkinni soomana waa hatuu waan namaa fuudhuu afaan kijiba himuu irraa soomante kijiban himtu haraami ijji tee waa laaluu haraami garaan kee waa nyaatu haraami miilli kee qaama kee hunda irraa soomanta ati ugguu soomanta namni tokko tokko soomana maaliif beeka khalaas beelaan jira khalaas hin kaana namni tokko tokkos wallahi nama an beeku jira saahibboota kiyya soomanni isaanii akkamitti qaybalamaa rabbuma beeka maal godhan sahuura nyaatan dalagaan qaban beekanii sahuura nyaatan fajrii salaatan hirriiba isaanii eega seenan yoom ka'an magriiba dura daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 kaafee magriiba azaanuuf ka'ee wasseeffatee magriiba eeggata. Asriin salaanne zuuriin salaanne quraanaan qaraane zikrii isaa beela hin agarre soomana osoo beelan agarre sooman hin jedhamu. Hirriiba teessee soomana irraa facciiftee quraanaan qaraane salaatiin salaanne soomanni kee eessatti qaybalama hirriibuma fixxe sanii miti. Soomanni quraana qara'uu ibaadaa godhachuu rabbii du'aa godhachuu akkasumatti ijarraa waa hamtuu laaluu afaan kee waa hamtuu je'uuni harka kee waa namaa fuudhuu miilli kee bakka kheyrii qabduu fi bakka sharrii qabdu adda baasi soomana guu qabdu waan akkana akkana kana hunda irraa fagaachuu sani soomanni mush soomanni afaaniin bichaa miti yaani waa nyaachuu bichaanii miti yaani humaa hin nyaanne soomanaan qaba soomana hin taatu insha Allah sanumaan isin himuu fedhe sanumaan isin adda baasuu fedhe soomana kanaas waan takka isin hin dalayne maaliif jettan soomana keessa namni mashghuula guyyaa soomanatti oola halkanis namni dadhabbii soomanaatiif waa dalaguun fedhu if maraa tattaa'an ani sanumaa fi viidiyoo gabaabaa kan isinii mare isinii ibsuuf booda maaliif addataan furee jettanii na jibbatanii narraa aartanii koomentii jalatti guyyuu nan arrabsina hedduu takkaan isin jaaladha. Ramadaan Kariimii isin hin ja'a yoo viidiyoo kana boodaatis isin as hin bahin Eid Mubarak asumaaniin isin hin ja'a. Eid Mubarak guyyaa meeqa hafe viidiyoo kana soomana guyyaa 12 12 boru 13 soomana sanii isin waraabe guyyaa meeqaa nu hafe guyyaa 17 nu hafe soomanuuf takka lama agarra soomana eegas boodan agarra an dhugaa yoo feetan. Akkamitti kutee akkamitti asin gahee hin agarre. Guyyaa soomana guyyaa duraa, soomana guyyaa lammaffaa bas kanumaan keessaa yaadadha. Sadaffaa, afraffaa ilaa 12ffaa yoom gahee amma viidiyoo kana booda alaaxuu iiduma jaa laali. Soomanni akkatti fiigu silaa gartanii. Maasha Allah, alhamdulillah, ala kulli haal, baga rabbiin walumaanuu itti nu gaheen isiniin jaa, hamdii galfadhaa, alhamdulillah jaa, akkasumatti Ramadaan kariim haasawasitti dheeressu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Isin hundaafuu.